Gannii fi Tigistiin lola dhukaasa adda ta'e walitti bananii wal lolanii, Tigistiin miidiyaa gubbaatti dhuftee boochee, uummanni hundi raafamee raaftee fixxee lafarraa. Har'a garuu isaan araaramanii jiru. Baga gammaddanii. Warroonni wajjin boochanis, warroonni wajjin loltanis, warroonni tigoodhaa loltanis, warroonni Gannii arrabsitanis, hundi keessanuu galatoomaa. Isaan araaramanii jiru. Baay'ee waan nama ajaa'ibu, prankii ajaa'ibaa uummata godhanii jiru. Kuni prankiidha malee lolallee natti fakkaatu. Ashaba harka fuudhee, kabajamtootaa fi daawwattootaa, hordoftoota walii, nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi haala lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u, nagaa fayyaa gootidha. Egaa kaarraa waan ajaa'ibaa, viidiyoo ajaa'ibaa ta'e tokkoon qabadhee gara keessan dhufee jira. Girrisaa, uummata girrisaa jedhee, uummanni girrisaa samoona kana girr godhaa ture jechuudha miidiyaa kana. Har'a immoo walitti haraaramanii walitti xaxxamadamanii jiru. Yeroo darbe Tigistiin boochee miidiyaa TikTokii lafarra xaraddee, har'a garuu Kan jaalatu haa jaalatu, kan si jibbu si haa jibbu. Jedhanii bashannanaa jechuudha. Nama si jaalatu haa jaalatu, nama si Maaliif jibbu akka haa ol lolanillee uummanni addan baafanne, maaliif akka araaramanii Wanni akkana addan nama baafanne jechuudha. Egaa akkuma argitan kana Galatooma, walitti araaramanii maramanii jiranii. wal dhungachaa Galatooma yaa jiru, ijoollee Oromoo. araaramanii Nagaa jiru ta'a. jechuudha. Baga gammaddanii, baga gammannee isiniin jechuu jaaladha. Egaa ka asirraanii Gannii fi Tigoon fi shamarran qabnu keessa, shamarran Oromoo keessa famousiin kan yeroo hundumaa ijoolleen teenya abdattee jiraattu isaan lamaani jechuudha. Maaliif jennaan, gizee rakkootillee nu dhaqqabaa, nu dhaqqabaa kan jedhaniin isaani jechuudha. Haa ta'uti immoo yeroo kana immoo Ganniin immoo akkuma beekamu ka Joordaan, haalli Joordaan ta'uu fi didee gara Dubaay Imaaraatii nan dalagadhaa, nan hojjedhaa, biyya Joordaan keessatti omaan hojjenne, birriin ishii xiqqoo waan taateef omaa bu'aan buufannee, garuu amma Dubaay Imaaraatii keessatti hojjedhee tanan jireenya koo jijjiirradha kan jettu gara Dubaay akka imalte hundi keessanuu ni beektu jechuudha. Ganniin Dubaay imaltee osoo ishiin torbee tokko hin guutin lolli aganan jedhamne baname. Lolli sun uummata hunda raasee, Tigisti yoo akkasitti imimmaan lakkuu lakkuu boostu, ani dhugaa dubbachuudhaaf boo'icha ishii san irratti ilaalee, garuu wantoonni ishiin jettee suuraa haadha teenya qulqulleettii Dubaruu Maariyaam qabattee booche sun lola Gannii kana hin ibsu, dhugaa dubbachuudhaaf akka soban natti hime jechuudha. Garuu waatu bakka biyyarraa rakkootu ishii mudatee natti fakkaate, baay'een dhiphachaa ture akka nama tokkootitti. Haa ta'utii garuu amma immoo deebanii gara miidiyaa dhufan, bilbilatu jalaa badee, sababa bilbilaa sanii fi akkasumas immoo Ganniin Gammee jalaa fudhatte jecha jedhudha jechuudha. Haa ta'utii suuraa viidiyoo kana keessatti argaa jirtan kana, Ganniin dhugaa dubbachuudhaaf Ganniin sirrii hin goone. Haalli Gammee faana ishiin hojjette, Ganniin har'aa hayyuu shamarraniiti. Nuti ishii ilaallee deemna. Ishiin famousiidha. Akkasumas nuti haala ishiin ittiin ilaaltuun nuti ijoollee ishiiti, ishii jala deemna. Garuu haalli suuraan viidiyoon kun as ba'e kun jechuudha, haala nama biyya tokko yookaan obboleessa yookaan hiriyyaa hin mul'isu jechuudha. Akka haadha manaaf abbaa manaatitti jechuudha kan garana dhufte. Shamarri Oromoo safuu beetti. Viidiyoon kun safuu cabsee jira. Ganniyyeetii dogongora guddaa hojjette. Aguma fedhellee ijoollee tana jaalattu, akkanatti osoo gaa'ila wajjin hin ijaarratin akkanatti suuraa kana haala kanaan garana baasuu keetti dogongortee jirta. Ani kanallee sin jiru. Namoonni baay'een jechoota hin taanellee sirratti dubbatee jira. Garuu haalli ati viidiyoo ittiin hojjettan sun immoo dogongora guddaadha jechuudha. Maaliif, safuu abbaatu ilaallataa waan ta'eef namni namaaf hin ilaalu. Suuraa kana, viidiyoo kana yoo atu ilaalte akkamittan akkana ta'e jechuu dandeessa jechuudha. Nama waan biraa keessa seenuu yaade fakkaata, baay'ee tokko badaadha. Asumarraan illee Tigisti sababuma kanaan gizee Tigisti Gammee bira dhaquu barbaaddu Ganniin harkaan darbiti jechuudha kaayi. Garuu Ganniin Tigistis immoo akka Gammee hin jaalannetti jechuudha kan yeroo miidiyaa kana gizee isa wajjin baatee kolfitu, akka obboleechaa gizee galtu. Garuu yeroo tokko an abbaa manaatan biyyaa qaba, warroonni Gammee Gammee jettanii jecha jedhu tokko dubbattee turte. Jaalattu yaa sobduu yaa dhugaa jettus, wanti ishii beennu hin jiru, ishuma tokkichiitu beeka jechuudha. Kanaaf jechuudha, warroonni immoo arrabaa muddamtanii nama arrabsuu fi muddaminaa, maaloo commentiidhaan jechootan taane namaan hin jedhina. Ganniin illee Tigistillee ijoolleen teenya, akkasumas immoo jarri lachuu dogongoranii jiru. Ijoollee teenya immoo gorfannee odeeffachuu qabna malee arrabsinee nama walitti buusnee duddaaf garaa goonee addaan fageechuu osoo hin taane, jara lachuuyyuu walqixxee lolanii araarsutu barbaachisaadha. Sinin jedha, bilbilli lubbuu namaa hin caalu, bilbila maallaqumatu bitaa, maallaqumatu fidaa, badu jechuudha. Kan kanaa oliitu ni bada waan ta'eef akkas isinin jedha kaayii. Kanaafuu isinin jedha, amma baay'ee nu gammachiistanii jirtu, walitti haraaramuun keessanillee shaggaa ta'ee bareeda ta'ee nutillee isinitti gammannee jirra. Garuu gara fuulduraatitti jechuudha, wantoota akkanaa, wantoota fokkataa kana hin hojjetinaadha, isinirraa hin bareedu. Waan nu jabeessu, waan hamilee nutti ta'u, nullee waan sin abdannee adeemuu dandeenyu hojjedhaa malee waan nuti karaa hin taane isin laallee nus isaanuu akkas jennee karaa hin taane akka hin deemne nuti ijoollee keessanii, isin hayyoota keenya. Inni deebitaniit immoo dogongora ofii keessanii dogongortan. Amma Tigistii ijoollee biseente ijoollee baay'ee arrabsaa turte jechuudha. Dogongora ofii keessanii dogongortanis nama arrabsuun illee sirrii miti. Amma ijoollee isin daawwattu wanna dogongoran tokko illee hin qabanii. Isinumatu dogongora kana hojjete jechuudha. Viidiyoowwan gara TikTokii ba'aa ture Gannii fi Gammee sirrii miti jechuudha. Akkasitti aguma fedhe soo ta'e sirrii miti jechuudha. Haalli wanti hundumtuu likkiitti tola jechuudha. Shamarri durii safuu beettii, akka harkisitti dhiira wajjin akka barbaadden taatu, aguma fedhellee dhiira san jaaladhu, dhiira san beeki jechuudha. Akka barbaadde wajjin ta'uun safuudha jechuudha. Safuu cabsuun immoo gaarii miti. Ijoolleen dhalli viidiyoon immoo hin badu. Gaafati waa balleessite immoo viidiyoo kana gasitti baasu. Gaafati bultii ijaarratte, tidaarii ijaarra godhatte, viidiyoo kana atarra viidiyoon kun qaldiidhaaf hojjetame, taphaaf hojjetame, garuu boru bultii kee booressuu danda'a. Bultii kee keessatti xiqqoo ishee rabshaa fiduu danda'a. Dhiirri biraa kan si fuudhu waan akkana kana hin barbaadu. Ijoolleen viidiyoo akkanatti dhiiruma argita wajjin akka barbaadan taatanii viidiyoo hojjetanii, viidiyoon hiriyyummaa fi viidiyoon waan bira garaagaraa, of qottobaa isiniin jechuu jaaladha jechuudha. Kana isiniin jedha. Warroonni immoo arrabaa muddamtanis arraba keessan gabaabsadhaadha. Waan gaarii hojjedhaadha. Waan isinirraa barannu hojjedhaa isiniin jechuu jaalanna. Egaa kati prankiidha kun immoo, prankii nurratti hojjettan malee waan takka illee isin lolle, viidiyoo sanillee beekatuma akka viidiyoo san akkasitti hojjettanillee nuuf galee jira jechuudha. Wantichi prankiidha malee waan takka waliin lolle jechuudha. Isin maaliif guddina kan caalu argachuuf, famousinnati kan caalu argachuuf, namni yoo akkana ta'e famousii ta'a jettaniiti, garuu hojii gaariidhaan iddoo famousii taatanii bareedaadha. Kun famousii duras famousiidha isinii. Ijoollee famousii waan gaggaarii hojjedhaa daraa keessa, nutillee isinirraa barannaa, prankii akkanaa kana hin barbaannu isiniin jechuu jaalannaa. Anis viidiyoo kiyya asirrumaanaan goolabaa. Badii yoon qabaadhe, balleecha yoon qabaadhe, gorfadhaa na deebisaa isiniin jechuu jaaladha. Obboleettii keessan kana deeffadhaa yaa obboloota kooyi. Viidiyoo kiyya kana like, share, subscribe gochuun jabaadhu walee si wajjin jirra naan jedhaadha. Anillee akkan jabaadhe viidiyoo dafee dafee isinii hojjedhu isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye.